jaalala keeti Yesus jaalala keeti si faarfannaa waa'ee tola keetiif gatii yoon fudhattu marsiilannaa hundumtuu kan keeti fudhu galannaarsaa keeti fudhu galannaarsaa keeti Har'aaga'uun keenya gooftaa jaalala keeti Yesus jaalala keeti si faarfannaa waa'ee tola keetiif gatii yoon fudhattu marsiilannaa hundumtuu kan keeti fudhu galannaarsaa keeti fudhu galannaarsaa keeti Har'aaga'uun keenya gooftaa jaalala keeti Yesus jaalala keeti si faarfannaa waa'ee tola keetiif gatii yoon fudhattu marsiilannaa hundumtuu kan keeti fudhu galannaarsaa keeti fudhu galannaarsaa keeti. Faarfannaa araara kee jedhu faarfannaa waaqeffannaa. Araarri kee anarratti jabaadha gooftaa koo kanaaf banamee si faarfata afaan koo. Araarri kee anarratti jabaadha gooftaa koo kanaaf banamee si faarfata afaan koo. Dadhabee jedhee yommuu sodaadhe nan ganne darbannaa diina koottis dabarsee nan laanne naaf maraarsifata naaf qabaa jaalala akka gooftaa kooti eenyu na ilaala naaf maraarsifata naaf qabaa jaalala akka gooftaa kooti eenyu na ilaala. Araarri kee anarratti jabaadha gooftaa koo kanaaf banamee si faarfata afaan koo. Hirrina kootiif diinni na hammeesse hin dhaabbattu jedhee mogoolee na buuse qabee na hambise gooftaa jaalalli kee anaaf baay'ateera har'a araarri kee qabee na hambise gooftaa jaalalli kee anaaf baay'ateera har'a araarri kee anarratti jabaadha gooftaa koo kanaaf banamee si faarfata afaan koo. Kanatti na gootee gooftaa koo baay'eedha inni immoo ija koo duratti ajaa'iba. Araaraaf gaarummaa baay'istee tanaafi galanni si haa ga'u tola kee kanaafi. Araaraaf gaarummaa baay'istee tanaafi galanni si haa ga'u tola kee kanaafi. Araarri kee anarratti jabaadha gooftaa koo kanaaf banamee si faarfata afaan koo. Lubbuun koo yaa gooftaa hirkoo si godhatte mana kee keessatti ogumsa argatte kanatti naaf goote gaarummaa koof miti. Mana kee jiraachuun anaaf tola keeti. Manatti naaf goote gaarummaa koof
miti mana kee jiraachuun anaaf tola keeti. Araarri kee anarratti jabaadha gooftaa koo. Kanaafis si faarfadha afaan koo. Araarri kee anarratti jabaadha gooftaa koo. Kanaafis si faarfadha afaan koo. Kanaafis si faarfadha afaan koo. Waaqeffannaa dhufnee warri boodarraan dhuftaniis baga nagaan dhuftanii waaqeffannaa. Boojuu keenya deebisii menu gammachiisi. Boojuu keenya deebisii Yesuus menu gammachiisi. Yaa Waaqa kakayyoota garaa mirgaa jiranu. Boojuu keenya deebisii Yesuus menu gammachiisi. Boojuu keenya deebisii Gooftaa menu gammachiisi. Karra gootaa Baabilooniin teenye boo'ichaa guddaa yooniin yaadaanne. Faarfachuuttis Gooftaa hin dandeenye ooti. Yaa Waaqa kakayyoota garaa mirgaa jiranu. Boojuu keenya deebisii menu gammachiisi. Boojuu keenya deebisii Gooftaa menu gammachiisi. Kiraarota keenya tuufanniine weeddisuu dadhabna afaan keenya baanne. Harki biyya ormaa gootu jala jirra ilmaan hin jirra mata gad qabaanne. Yaa Waaqa kakayyoota garaa mirgaa jiranu. Boojuu keenya deebisii menu gammachiisi. Boojuu keenya deebisii Yesuus menu gammachiisi. Boojuu keenya garaan keenya gaadha. Kanaafis yaa Gooftaa nama kee ilaalla. Biyya keenya durii deebisii galchi. Kiraarota keenya sanatti buusi. Yaa Waaqa kakayyoota garaa mirgaa jiranu. Boojuu keenya deebisii menu gammachiisi. Boojuu keenya deebisii Gooftaa menu gammachiisi. Hallelujah. Afaan keenya goone galateeffannu utaalee buraanne akkamiin faarfannu. Boojuu saba keenya deebisuu beektaa menu gammachiisi manu gaariya Gooftaa. Yaa Waaqa kakayyoota garaa mirgaa jiranu. Boojuu keenya deebisii menu gammachiisi. Boojuu keenya deebisii Yesuus menu gammachiisi. Yaa Waaqa
boojuu keenya deebisi Yesuus minu gammachiisi yaa Waaq akka yaota garaa mirgaa jiratu boojuu keenya deebisi Yesuus minu gammachiisi boojuu keenya deebisi Yesuus minu gammachiisi Hallelujah. Amen. Hallelujah. Jesus. Waaqayyoon galateeffannaa ammasii Waaqayyo nu gidduu jira. Faarfannaa sagalee isaa kan jedhu faarfannaa amma sagaleen isaa har'as dinqii hojjeta. Buufata kana waliin faarfannee gara sagalee Waaqayyootti hin deemna. Sagaleessa kan ture kaleessa har'as kan cabe fayyisa kan kufe ni kaasa. Sagaleessa kan ture kaleessa har'as kan cabe fayyisa kan kufe ni kaasa. Kan ture kan jiru kan jiraatu Gooftaa Yesuus inni haa ulfaatu. Hallelujah, hallelujah. Ulfaadhu yaa Gooftaa Waaqayyo Abbaa kiyya. Sagaleessa kan ture kaleessa har'as kan cabe fayyisa kan kufe ni kaasa. Jabadhaa siin yaa saba koo anis dhufuun jira ga'eera yeroon koo. Sagaleen jireenyaa kan Gooftaan nuuf kenne dubbiin Gooftaa Yesuus kan inni dabarre. Sagaleessa kan ture kaleessa har'as kan cabe fayyisa kan kufe ni kaasa. Dammaqaa kadhadhaa kaayaa amantoota kan dammaqee yeroo hundaa jabaata. Karaanis dhugaanis isa ta'uusaa barsiisa. Utubaan jireenyaa inni sagaleessa. Sagaleessa kan ture kaleessa har'as kan cabe fayyisa kan kufe ni kaasa. Sagaleessa kan ture kaleessa har'as kan cabe fayyisa kan kufe ni kaasa. Ameen Yesuus. Ijoollee biyya keenya jiran ijoollee irra guddaan jira kan barachuu hin dandeenye ijoollee abbaa afaan hin qabne jara gargaaruudhaan waggaa waggaatti yuunifoormii binnee maateriyaal adda addaa binnee astamaarota qacarree qallaba kan jedhan isa kaffallee ijoollee barsiisuu irra jirra. Naannoo adda addaa keessatti Waaqayyo ayyaana isaatiif eebba isaanaa baay'isee duraan waggaatti si'a tokkoon deemaa Waaqayyo suutaan daangaa kan koo babal'isaa waggaatti si'a 2 gochuu jalqabee achi ka'ee waggaatti si'a 3 deemuudhaan wangeela Waaqayyoo lallabuudhaan hamma kanan irra tureen jira. Egaa akkuma kanaa sagaleen Waaqayyoo yeroo dubbatu maal jedhaa? Isinii soogiddaa biyya lafaatti jedha. Mata duree ergaa kootiitii miti, mata duree ergaa kan kootii ammallee ganaadha. Kuni akkuma isin qaqammastanii akkuma isin mimmeeffattan wahiifan haasa'uu irra jira. Akkuma isin ilaamee akka happitaayitii keessan akka banu. Isinii galan yoo dhagaamne immoo dhagaamaa hin jiru jedhaatiin. Yeroo baay'ee zuumiidhaan yeroon tajaajilu baay'ee akka yeroo filla fiititti walii wajjiniin tajaajilee ilaalutti naa mirgaa'u. Haa ta'u malee garuu egaa Waaqayyoo teknooloojii kana immoo waan nuu kenneef teknooloojii kanas immoo barannee itti dhimma ba'achuun immoo dirqamannis. Egaa amma teknooloojii kana barachuudhaan jiraanis baay'ee
karaa kanaan baay'ee cimaa miti. Haa ta'u malee immoo barataan jira gooftaan koo haa galatu. Egaa isinii jedha sagaleen Waaqayyoo wangeela Maatiyos boqonnaa 5 irratti isinii jedha soogiddaa jedha. Isini soogiddaa jedha. Maaliif wama hunda keessaa maaliif Waaqayyo soogidda isinuun jedhe? Maaliif isin qullubbiidhaa maaliif nuun hin jenne? Isin barbareedhaa maaliif nuun hin jenne? Isin yookaan oogiyoodhaa yookaan zanjabiilaa maaliif nuun hin jenne Waaqayyo? Maaliif soogiddattii sana keessaa filate Waaqayyo? Isin soogidda biyya lafaati. Isin ifa biyya lafaati jedhe. Jirri kun lamman baay'ee waan barbaachisaa ta'aniifan xinnoo si daqiiqaa tokko daqiiqaa lama kanarraa dubbachuu hin barbaade. Soogidda yeroo jedhu nyaata akkamii halkan guutuu ittoo indaanqoo halkan guutuu hojjetaa bultanii qopheessaa bultanii bor cidhan qaba bor keessummoota natti dhufa jettanii halkan guutuudha mahaa bultanii yoo soogidda keessa buusuu irraanfattanii borumtummaa keessummoota kanaa nyaata kana fiddanii nyaanni kun bahee gannamma malee nyaata hin jedhamu. Obboleettiiwwan kan koo hin beeku kana hunda isaatu soogiddi gatiinsi baay'ee rakasa yookaan qaalii miti. Armeen kiyya dur maal godhuu meeshaa adda addaa bitaniitiyyuu isa meeshaa wuddii ta'e yookaan qaalii ta'e bakka ulfinaa kaahanii soogidda achumatti darbatanii lafa kaa'u. Maaliif yoo jettanii gatiinsi rakasa. Garuu immoo hin barbaachifamti. Baay'ina soogidda malee immoo jireenyi immoo hin ta'u. Sinii galaa. Booda waa hundi hojjetamee ijoollee soogiddatti naqxaniittu jedhanii garagalanii ijoollee gaafatu. Amma eessa jirti laata achan kaa'e mee barbaadaa immoo jedhama. Bakka kaa'ame biyya guddate keessallee bakka isaa tolfamee kaa'ama. Waa'ee biyya kootiin dubbataan jira. Achi soogiddattiin bakka kaa'amtee barbaadamtee dhufteetiyyuutti nammiti. Soogidda malee nyaanni hin mi'aawu. Soogidda malee kamuu hin mi'aawu. Kanaaf sagaleen Waaqayyoo maal jedhee isin jedhe soogidda eenyuuti jedhe soogidda biyya lafaatiin jedhe Waaqayyo. Ulfinni Waaqayyoof haa ta'u. Isin warra jirtan kun nama 3 ta'a 10 ta'a 2 ta'a soogidda biyya lafaati. Ani mataa kan kootti soogidda biyya lafaati. Maqaan isaa bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Erga akkas jedhee kahee soogidda jechuun maaliif gatiinsaa immoo mi'aa miti. Gatiinsaa rakasa. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos tola nuu kennan. Utuu nama horiidhaan bitee jireenya bara baraa nama argatu utuu ta'e har'an akka kootiitiif hin akka keessanii kun horiidhaan binnee jireenya bara baraa argachuuf hin dandeenyu ture. Haa ta'u malee anaaf isin bantii Waaqaarraa tola Yesuus Kiristoos anaaf isiniif kenname. Haleluuyaa. Anaaf isiniif Yesuus Kiristoos sooressa utuu hin jedhin iyyeessa utuu hin jedhin beekaadha wallaalaadha utuu hin jedhin sana kana utuu hin jedhin bantii Waaqaarraa Yesuus Kiristoos cubbuu kootiif cubbuu keessaniif dhufee akka kanaaf tola ba'aa kootiif ba'aa keessan baatee cubbuu kan koo cubbuu keessan baatee fannoo tol bahee duhee guyyaa 3 hin booda immoo du'aa ka'e. Maqaan isaa ammas ol haa ta'u. Egaa sagalee Waaqayyoo keessatti yeroo laallu waa 3 dubbisa. Yeroo hunda fakkeenya kenna sagaleen Waaqayyoo yookaan Kiristoos Yesuus fakkeenya kan inni kennu waa 3 tokko soogidda tokko ifa lammaffaa immoo joobira. Yoo sagalee Waaqayyoo kana hubattanii jiraattaniif kakuu moofaa keessatti isinii akka joobiraati jedha. Joobira. Waa'ee seenaa joobiraa yeroo dubbifnee ilaallu joobirri adda jireenya isaa keessatti. Joobirri akka allaattii biraati miti. Nuti jireenyi nu amma biyya lafaa kanarra jiraataa jirru kun jireenya addaati. Akka nama biraati miti. Akka warra biyya lafaarra jiraatan miti jireenyi kan kootiif jireenyi keessan.
Joobirri akkuma allaattiillee qochoo baaseellee habarrisu malee joobirri hindaanqoo miti. Allaattii gara biraati miti. Inni adda. Yeroo fuuchuu ka'ullee adda. Yeroo dhaluu ka'ullee adda. Yeroo adeemuu ka'ullee adda. Yeroo nyaatullee waan du'aa hin nyaatu inni adda. Kanaaf sagalee Waaqayyoo keessatti jirri kun sadan sagalee Waaqayyoo keessatti fakkiidhaaf katabamanii lafa kaa'aman. Isin ifaa jedhe. Ifa malee immoo namni bahee hin galu. Kanaaf isin warra dukkana keessa jiranuuf, warra gidiraa adda addaa keessa jiranuuf, warra cinqii adda addaa keessa jiranuuf isintuyyuu ifaa jedhe. Warra jireenya jiraatan dhaahee, warra har'a bor ofan ajjeessa warra jedhanii cinqamaa jiranuuf isintuyyuu soogiddaa nuun jedhe. Maqaan isaa bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Kanaaf sabanna dhaggeeffadhaa yaa saba Waaqayyoo. Kanaaf an isin ifa biyya lafaati, an isin soogidda biyya lafaati, an isin akka joobiraati malee akka allaattii yookaan akka indaanqooti miti. Kanaaf sadarkaan kan keenya gadi bu'aa utuu hin tahin yeroo kamuyyuu nuti sadarkaan kee sadarkaa guddaarra jirraa jechaadha. Gadi of hin buusinaa aki ani wallaalaadha ani akka kana jettanii sheexaanaa wajjiniin ofii hin tubinaa. Nam tokko an akka kana jedha. An akkasii miti. Ani soogidda biyya lafaati. Ani ifa biyya lafaati. Ani maal? Ani ifa biyya lafaati. Yeroo hundumaa awaajii akkanaa kana akka isin ofirratti awaajii awwajjanuun barbaada. Maaliif yoo jettanii wama dubbattan sana taatanii argamtu dhumarratti. Maqaan Waaqayyoo bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Hamma kana ergan dubbadheen booda sagaleen qophaa'ee Waaqayyoo keessa kan koonaa kaa'ee dubbadhu naan jedhe. Sagalee gabaabaa Waaqayyoo natti dubbatee irrattis kadhadhee kanan dhufe maal kan jedhudha mata dureen ergaa kootii hin sodaatini kan jedhudha. Hin sodaatinaa kan jedhudha. Maaliif mata duree ergaa kan kootii baay'ina keessa ture mata duree adda addaa laphee koorra ture garuu Waaqayyo hin sodaatinaa an isiniif gaachina. Bara kana keessa namni waan baay'ee sodaata. Waa'ee maatii ofii sodaata. Waa'ee fayyaasaa sodaata. Waa'ee jireenya isaa sodaata. Waa'ee biyya ofii kanaa biyya ofii sodaata. Waan adda addaa keessa galee sodaata. Maalan ta'a laata jedha. Akkaman ta'a laataa jedha. Yoom maal ta'e ta'a laataa jedha. Garuu sagaleen Waaqayyoo yeroo dubbatu maal jedhaa? Maalin ta'inaa jedhaa? Hin sodaatinaa. Ameen. Hin sodaatinaa. Ani isiniif gaachina keessani jedha sagaleen Waaqayyoo. Waa biraan qabatinaa. Sagaletti nama kana mata duree ergaa kanaa qabadhaa. Alalfadhaa. Liqimsa yeroo hundumaa alala guuraa. Waa'ee hin sodaatinaa isiniin jedhe sagaleen Waaqayyoo. Namaa miti. Namni nu ayizoo hin sodaatin ani si biran jira. Yeroo itti na barbaaddetti ansiifan argama. Hin sodaatin yeroo nam tokko namaan jedhu yookaan abbaa qabeenyaa ta'e yookaan nama itti gaafatamaa guddaa wahii yoo ta'e lapheen namaa xinnoo fi abaduu koo na bira jira yookaan an fira kanaan qaba na bira jira jedheetiyyuu lapheen namaa xinnoo si itti boqota. Garuu Waaqayyo bantii Waaqaa inni uume inni anaaf isin uume inni lafa kana hunda uume saba kana hunda uume saba isaatti yeroo dubbatu sagaleen akka kana kan jedhutu itti dhufe maal jedhe hin sodaatini. Ammas hin sodaatinaa saba Waaqayyo. Sagaleen Waaqayyoo hin sodaatinaa kan jedhu sagaleen Waaqayyoo amma dubbifnu kana keessaa argannaa macaafa seera uumamaa boqonnaa 15 lakkoofsa 1 irratti sagaleen Waaqayyoo akka kana jedhee dubbata. Kun erga tahee booda Waaqayyo mul'ata keessaan gara Abrahaam dhufee yaa Abrahaam hin sodaatin tokko ani gaachina keeti lama
gatiin kee baay'ee guddaadha ta'ee jira ta'eera jedheeniin waa sadii qofan dubbadha qabxii sadii qofa tokko hin sodaatin lama ani gaachina keeti sadii maal keeti ati gatiin kee guddaadha maarraba hadii galaboos roopa maamashika sagaleen Waaqayyo yeroo dubbatu akka kanaan abdii sobaatii miti kan inni namaa kennu jireenya koo irratti argeera tajaajila koo irratti argeera ba'umsa kootiif galumsa koo irratti argeen jira Waaqayyo abidda akkamii keessa yoo dhaqxee dabarfatte illee hin sodaatin hirrifatin naan jedhe akkuma jedhe Waaqayyo naa wajjin ture itti dabarseen allaani nam tokkottu kanaaf guyyaa gaaf tokko Waaqayyo mul'ata keessaan gara Abrahaam dhufeetiyyuu Waaqayyo Abrahaam maalin ta'in hin sodaatin maal sodaataa ture Abrahaam jireenya isaa keessatti waa tokko sodaataa ture maal inni kan inni sodaatu maaltu na dhaala eenyu na dhaalu laata sirriidha gaaffiidha kun gaaffii guddaadha kun jireenya namaa keessatti eenyu ni bakka kan koo bu'u eenyu ni maqaa abbaa kootti waamu eenyu ni maqaa kan koo waamsisu eenyu ni akka kana kan jedhu akkaataa biyya lafaa irratti yeroo keenya ilaallu ilmi dhiiraa eeyyee barbaachisaa dhala maqaa ofii waamsisuudhaaf barbaachisaa eenyu na dhaala eenyu ni bakka kan koo bu'u kan jedhudha ilaalchi Abrahaam kan ture si qofaayyuu miti immoo waa biraa jira ija afuuraatiin yeroo keessa gadi buutanii ilaaltanuu mul'ata addaatiin yeroo hubattanii ilaaltanuu Abrahaam kan inni sodaate waa biraati isa inni sodaate isa inni ofii isaatiin dubbate isa inni of keessatti gadi dhiigaa jiru isa inni ofii isaatti gungumaa jiru namatti haasa'uu dhiise namatti dubbachuu dhiise yaada laphee isaa kana namatti mari'achuu dhiise isa inni ofiin mari'ataa jiru iyyuu guyyaa gaaf tokko Waaqayyo dhufeetiyyuu Abrahaam jedheeniin maalin ta'inati jedheeniin hin sodaatin ani siif gaachina keeti jedheeni maqaan isaa bara baraan haa eebbifamu sodaatini jedheeni ani gaachina keeti innati sodaataa jirtu kun yoo akkam ta'e illee sin dhaalu jedheeni machee yoomuu namni gaaffii qaba gaaffii adda addaa qaba hin sodaatin jedhee kahee immoo hin dhiifneeniin akka kana jedheeniin ani jedheeniin gaachina keeti sodaan waa biraati gaachina namaa ta'uun waa biraati hin sodaatin namaan jechuun waa biraati ani gaachina keeti namaan jechuun waan biraati hiika lama qaba as keessatti yeroo afuuraan keessa gadi buutanii yeroo laaltanuu hiika lama qaba hin sodaatin jechuun waan si fuuldura jiru kana hin sodaatin ansiif jira waan si sodaachisaa jiru kanaaf hin sodaatin ansiif jira waan si gaddisiisaa jiru kanatti hin gaddin ani irran si utaalchisiisa bowwaasi qotame kana cufeetan irra si utaalchisiisa isa si sodaachisaa jiru kana an irran si ansa hin sodaatin waa tokko sittani maqlee moochiitti dabalee ani hamma yoomittu ani gaachina keetti jedheeni hallelujah Waaqayyo gaachina keessani saba Waaqayyo waan sodaataa jirtan keessatti waan dhiphataa jirtan keessatti waan gaaffii isinitti ta'e keessatti akkamitti gaaffiin koo naa deebi'a akkamittan ta'a akkamittan aniyyuun jireenya kan kootis ta'e jireenya hafuura kootiin waa'ee kan koo gaaffii kan koo kana akkamittan godha akkamittan iyyuu sisirreessuus nan danda'a warri jettan yoo jiraattan Waaqayyo kan inni isiniin jedhaa jiru hin sodaatinaa ani isiniif gaachina keessan isiniin jedhaa jira Waaqayyo maqaan isaa bara baraan kan eebbifame haa ta'u yoo namni akkana sodaatu maaliif yoo jettan Abrahaam jireenya isaa keessatti maaltu na dhaalaadha namticha Eleezer nama jedhamu nama mana isaa kana keessa jirutuyyuu na dhaala kan jedhu sammuu isaa keessa jira qabeenyaa kootis ta'e maqaa kootis ta'e seenaa kootis ta'e maaluu kootiyyuu kan na dhaalaa jiru isaadha wanti isin sodaataa jirtanu isinin dhaalu egahaa jireenya keessan keessatti tajaajila keessan keessatti ba'umsa keessaniif galumsa keessan keessatti wanti isin yeroo hunda itti aaddan wanti isin yeroo hunda okkolaa adeemtan wanti isin yeroo hunda sammuu keessan keessatti gadi buuftanii ol baaftanii sammuu keessan xaxee qabee jiru sun isinin dhaalu kan isin dhaalu fedha Waaqayyootiif yaada Waaqayyooti. Hallelujah. Yesus bara baraan gooftaadha.
Amen. Inni jiraataadha, inni hunda danda'a Waaqayyo gooftaan maccaa. Maali yoo jettan Waaqayyo yeroo dubbateera bakka allaqe. Hin sodaatinaa. Abrahaam hin sodaatini ani Steve gaachina keeti. Gatiin kan kee immoo baay'ee guddaadha. Gatiin keessan akka guddaa ta'e mee baraa yaasawannan. Of hin xinneessinaa, of gadi hin buusinaa. Hin sodaatin ansiif gaachinaa gatiin kan kee guddaadha. Kana bareechaati kana sadan sagalee Waaqayyoo keessaa cuunfaati maal jechuu isaati sagalee Waaqayyoo kan inni kana dubbate mee jedhaa laala. Yeroo inni ansiif gaachina jedhu yeroo waa'ee gaachinaa yeroo dubbannu gaachina jechuun nama sirraa waa qolatu jecha. Ati yoo of gattee teessellee nama boodigaardii isa jedhan sana jecha. Nama sirraa waa eegu jecha. Kan namaayyuu namni abdii irratti gata. Waaqayyo bantii waaqaatiif lafa kana uume anaaf isin uume isin mucaa kooti ani abbaa keeti nuun jedhee Waaqayyo gooftaan. Kan jedhe an isiniif gaachina kan jedhe sana hammam lapheen keenya boqota. Hamma rakkina dhageenyu Waaqayyoon dhagahuu dadhabne. Hamma Waaqayyo hamma seexaana sodaannu Waaqayyoon sodaachuu dadhabne. Hamma seexanni ati gatiin kee du'aadha. Ati kanaan booda abdiin qabdu. Ati kanaan booda waa tokko faayidaa hin qabdu. Isa jedhu hamma dhageenyu Waaqayyo bantii waaqaarraa sagalee isaatiin anaaf isinitti yeroo dubbatu hamma sana dhagahuu ruubii isaallee dhagahuu dadhabne. Har'a immoo isinitti maqaa. Gurri laphee keessanii akkasinii bana. Waaqayyo laphee keessan akka inni bana. Waaqayyo akka laphee keessan banee akka isin sagalee Waaqayyo yeroo dhageessan sirriitti keessan gadi bu'ee sagalee Waaqayyo akka kanaan jedheera. Hin sodaatin naan jedheera. Ani siif gaachina keeti naan jedheera. Gatiin kan kee baay'ee guddaadha naan jedheera. Kanaaf ani hin sodaadhu yeroo jettan Waaqayyo isa isin sodaattan na dhaala. Rakkinaa ta'u, jibbaa haa ta'u, miidhaa haa ta'u, gidiraa adda addaa haa ta'u, waan fedhe haa ta'u, inni isin sodaattanii jibbaa jirtan sun mana keessan keessa hin seenu isin hin argatu. Amiin jedhama. Dhukkuba yoo ta'es, gaaffii adda addaa yoo ta'es, hibboo adda addaa yoo ta'es, isin hin dhaalu mana keessan hin galu. Inni dogongoree dhufee mana keessan keessa seene utuu isin hin jaallatin karaa isin hin beekne mana keessan keessaa ari'aa Waaqayyo gooftaan. Maaliif jennaan mana kan koo keessa kan jiru Eleezar nama jedhamu isa toona dhaala. Sodaan kan koo inni guddaanoo isa. Maallaa taateree jedheeniin. Maallaa taate jedheeniin. Innaa gaafatu Waaqayyo Abrahaam. Hin sodaatinnaan jette ishi gaariidha. Maanni abdiin kan koo jedheeniin. Kunoo erga ta'een booda. Kun erga ta'een booda Waaqayyo mul'ata keessaan gara Abrahaam dhufee yaa Abrahaam hin sodaatini ani gaachina keeti gatiin kee baay'ee guddaadha hin ta'a jedhe. Abrahaam garuu yaa Waaqayyo gooftaa utuu ani dhala dhabee jiru maal anaaf maal anaaf kennuuf jirta jedheeni. Anoo dhala dhabeen jira. Gaaffiin kan koo kana. Kan yeroo hunda yeroon ciisus, yeroon ka'us, yeroon deemus, yeroon maal godhus gaaffii kannatti tahee na sodaachisaa jiru kana. Akkamitti kun ta'uu danda'a? Miti jedhe Waaqayyo. Isaati dubbataa jirtu tun ta'in isa sagalee kan koo awaajii sirratti bahaa jiru kanatu ta'a jedheeni. Hallelujah. Isa sin jedhaa jirtan sana tun ta'in awaajii bantii Waaqaarraa kan ba'eetiyyuu mana keessan keessatti, gaa'ila keessan keessatti, tajaajila keessan keessatti, fayyaa keessan keessatti, yaada keessan keessatti Waaqayyo isa ni sagalee baasetu ta'a malee inni sin jettan hin ta'u. Sagalee Waaqayyooti. Tokkoon keenyaan sagalee booddeedha kan nu arganne.
Sagalee booddeedha. Ameen. Amen. Waa tokko isittanii. Waaqayyo Elshadaayidha yeroo jennu. Elshadaayidha Waaqayyo. Hindiddiidha. Eeyyee hindiddiidha. Seenaa Abrahaam diddiire akka sagalee Waaqayyo akka inni diddiire. Boqonnaa 15 lakkoofsa tokko kaaftanii yeroo laallu 16 17 18 ifin kan Abrahaam haati manaa Saaraa haati manaa Abrahaam akka isin amanuu dhabdeeyyuu seeqattelle hin dubbata. Garuu haseeqattullee malee sana keessa gadi bu'ee naasawwan. Haseeqattullee malee inni bantii Waaqarraa sagalee dhufeef ta'ee moo hin taane ta'eera. Kakuu haaraa keessatti yeroo gadi dhuftanii Sagalee Waaqayyo yeroo dubbiftan Yohaannis wangeela Yohaannis irratti guyyaa gaaf tokko bakka cidaatti yookaan bakka sarkii jedhan yookaan bakka cidaatti maaltu ta'e wayini yookaan wayini jedhan kanatu dhume jennaa hin dhume jedhamne yeroon ganaadhaa deemina biraa jedheeni garuu dhaqaati maal taha jedha haayilaayitii isaan isinitti himaa. Himbeektu sagalee Waaqayyo dubbiftanii isin keessa jira sagalee Waaqayyo isuma isin keessa jiru si yaadachiisuudhaaf haayilaayitii isaan dubbadha. Maal jedhe waraabaatii fidaa jedheeniin bishaan suni burqaa keessatti hin diddiiramne. Bishaan burqaa keessatti hin diddiiramne. Garuu bishaan waraabamee yeroo dhufe asitti namuyyuu harka jiraa kana keessatti diddiirame. Yeroo achii waraabanii fidanii as naqantu asitti diddiirame. Jireenya keessan waan harka keessan kana keessa jiru Waaqayyo miraakiliidhaan diddiiruu hin danda'a Waaqayyo. Jireenya isin qabee gaaffii isin xaxee akkamittan kana gochuu danda'a akkamittan tajaajiluu danda'a akkamittan wangeela Waaqayyo bahee lallabuu danda'a akkamittan immoo waahii kan koo ordarii qabsiisee akkamittan iyyuu bahee galuu danda'a warra jettan Waaqayyo isuma harka keessan keessa jiru isuma sammuu keessan keessa jiru. Yaada laphee keessan keessa jiru yaada sammuu keessan keessa jiru sanayyuu bambaraakil waan addaatiin raajii addaatiin Waaqayyo diddiiree isin agarsiisa. Waan isin dhibu sagalee Waaqayyo gaafa bishaan sun achii waraabamee as dhufu bishaan bakka sanaa bishaan garuu warra waraabanuuf garuu እግዚአብሔር Waaqayyo harka jiraa keessatti waan addaa godhe. Amantu waan addaa isinii godhaaf Waaqayyo. Amen. Waan addaa isuma isin harka keessan keessa jiru xinnoodha. Hin diddiiramaaree akkamis akkas ta'aree jettanii gaaffii isinitti ta'e. Isiiduma sana eeyyee isiiduma isin qabattanii jirtan sana Waaqayyo isuma diddiira. Isumayyuu kooppii maashinii keessa galcha. Isuma sana baay'isa. Waaqayyo maayinasii miti kan inni beeku maabbaazaati baay'isuudhaan beekama Waaqayyo gooftaan machaa. Jireenya keenya keessatti ba'umsa keenyaaf galumsa keenya keessatti tajaajila ani waa tokko wantan isinitti himu saba Waaqayyo jedhanii lallabu'an jedhanii miti ani obboleessi koo Nuguseen hin beeka har'a nama tajaajilu nama 42 qaba. Tajaajilaan qallaba kaffalu yookaan damoota seeramu. Waaqayyo baay'isuudhaan beekama. Nama 42 ijoollee 1,100 qaba. 1,000 ol jecha kana nyaachisu kana noo baasu kana uffatatti bitu yuunifoormii. Sinii gala Waaqayyo baay'isuudhaan beekama. Birrii 2,000 ka'ame. Hin baay'isa Waaqayyo waa'ee kan keetiif hin baay'isa kan nan siin jedhaa jiru jedhanii ni miti amma kanan dubbataa jiru isa ofirra kan gen dubbataa jira. Amen. Yoo amantan amiin jedhaati fudhadhaa. Amanuu dhabaattan immoo ani bakka keessan bu'ee isiniif amanaa. Yesus bara baraan gooftaa. Amen. Hin beekaa obboleessi kan koo Nuguseen 2,010 birrii 500 birrii 2,000 irraa kaa'ame. Arraa akkamitti sadarkaa akkamirra jira. Light of Life International Ministry kan jedhamu kun eessa sadarkaa akkamirra kan jiru. Anaaf Waaqayyo obboleessi kan koo sin beeka. Waaqayyo guyyaa gaaf tokko dhufee akkanaan jedhe. Mucaa koo Muhammad abbaa mul'ataa Muhammad hin sodaatin ani siif gaachina keeti jedhe. Egaa Waaqayyo
Abrahaam sagaleen kun bara Abrahaam qofa dubbatee miti kan inni darbe. Bara kootiif bara keessan keessatti sagalee Waaqayyoo kun hin hojjeta. Aamin jedha. Bara Kiristoos fooniin biyya lafaarra deddeebi'u qofaa miti. Bishaan gara wayiniitti kan inni diddiire. Bara kana kan keenya keessattis bara kootiif bara keessan keessatti sagaleen kun ammas hojjechuu irra jira. Yoo itti amanneef. Amen. Lafti hin darba, samaayin hin darba. Sagaleen kan koo hin darbu jedhe sagaleen Waaqayyoo. Hin diddiiramu sagaleen Waaqayyoo. Jireenya keessan diddiira. Ilaalcha kan kee jalqaba duraa maal godha jettan seetanii yoo jettanii ilaalcha kan kee diddiira. Aamin jedhe. Ilaalcha ati ofii qabdu. Ilaalcha tajaajila keetii qabdu. Ilaalcha jireenya keetii qabdu. Ilaalcha ba'umsa keetii galu. Even ilaalcha akkamittan ofii kan kootii qaba. An akka nama akkamitti nama ofiin jedhu. Nama yeroo hunda of madaalee of gadi buusu. Sanayyuu jalqaba duraa Waaqayyo waan hojjeta ilaalchuma namticha sanaa diddiiraaf. An har'a isinittan himaa sagaleen kun har'a isin diddiira. Aamin jedha. Eenya kan kee diddiira. Sammuu kee diddiira. Laphee kee diddiira. Gaafa ati diddiiramte ilaalchi kee gaafa diddiirame waa kan kee keessa galee hojii hojjechuu jalqaba. Namni birrii 2,000 yookaan 1,500 kahee nama 42 damooza kaffalu jechuun isa jalqabaa birrii miti kan inni Waaqayyo irratti kenne. Yuuroof doolaarii miti kan inni Waaqayyo irratti kenne. Isa jalqabaa ilaalcha kan koo diddiire Waaqayyo. Ilaalcha kan koo gadi of buusee miti kan ilaalan Waaqayyo danda'a. Innan waaqeffataa jiru Waaqayyoon inni beekaa inni danda'a. Jalqaba duraa dimbarii kan koo yookaan daangaa kan koo kana babal'ifadhe. Ani gatiin koo baay'ee guddaadha jedheetan of madaale. Beekumsa kora dhaabbadheetu hin ta'in, dandeettii kora dhaabbadheetu hin ta'in, maatii kora dhaabbadheetu hin ta'in, beekumsa Waaqayyootiif dandeettii Waaqayyootiif abdii kan koo Waaqayyoodha godhadheetan sagaleen kan kana jedhee dubbateeraa hojjedheetan itti amanee itti kahuudhaan Waaqayyo daangaa koo babal'ise. Isa jalqabaa Waaqayyo gaafa isin hojjechuu jalqabu ilaalcha ofii qabdan. Taa'umsa keessanii jalqabe, hirriba keessanii jalqabe ilaalcha kan kee never an nama akkasiiti miti ofiin jettu. Ennaa seexanni dhufee akkana akkanaa miti no ayidallahum an nama akkasiiti miti an nama akkasiiti miti an. Ani Waaqayyo maallaan jedhe natti dubbateera. Hin sodaatinnaan jedheera. Ani siif gaachina keeti siin jedhaan jedheera. Gatiin kan kee immoo baay'ee guddaadha naan jedheera. Sagalee kanatu narratti hojjeta malee an of gadi buusee of hin madaalu jettanii gaafa haasaan keessan diddiiramuu jalqabu daangaa keessan babal'isuu jalqaba Waaqayyo gaafa sana. Isa jalqabaa Waaqayyo waa biraa irratti miti kan inni investii godhu. Isa jalqabaa isin irratti investii godha Waaqayyo. Isa jalqabaa ana irratti investii godha Waaqayyo. Waa tokkoon isin hin taane saba Waaqayyo. Gaaffii of keessaa qabdan. Gaaffii keessan isinii diddiiraa jira Waaqayyo. Isa jalqabaa tokko isin diddiira. Lama gaaffii keessan sanaan diddiira. Sadaffaa isin namuma biraa isin godha Waaqayyo. Nama gammachuudhaan keessoon isaa guute. Nama abdiidhaan guutame. Abdii akkuma kanaan abdii qilleensarraa utuu hin ta'in abdii isa sirrii ta'e. Qabatamaa waan qabatamu. Sana godha Waaqayyo gooftaan. Akkuma kana sagaleen Waaqayyo yeroo dubbatu Waaqayyo keenya hin dubbata waan dubbates immoo hin xumura. Maal jedha? Macaafa Hisqeel raajicha jechaadha boqonnaa 3 lakkoofsa 16 irratti maal jedha lakkoofsa 16 irratti guyyaan torba erga dhumeen booddee dubbiin Waaqayyoo gara koo dhufee jedha. Guyyaan torba erga dhumeen booddee sirriitti hima. Guyyaan 8 irra jirra. Guyyaa kanaan booddee ulfina Waaqayyoo argaadhuma deemtu malee kanaan booda waan biraa waan dhadhabaa waan hin taane hin argitan. Sagalee Waaqayyootti yoo amantaniif. Bakka jisti facaasaa fudhadhaa dafinoo roobii kamisa jimaata sanbata duraa sanbata booddee
kana fudhadhaati ulfina Waaqayyoo isa guddaa sana ilaalaa deemtu malee kanaan booda marshii jedhu dubbeetti gadhitanii dubbeetti nooftanu akka kaleessaan haasoftanu akka dheengaddaatti yaaddanu kanaan booda yaadni keessan gara fuuldureetti yaada addaati. Amen. Guyyaan torba erga dhufee booddee sagaleen Waaqayyoo gara koo dhufe jedha garbichi Waaqayyoo. Eenyunni raajichi Hisqeel kun seenaa guddaa qaba. Innis waa'ee seenaa Hisqeel kana yeroo dubbannu maal jedha rakkina adda addaa keessa dabarfateera. Ibboo adda addaa keessa dabarfateera sana haasa'uu barbaadu. Garuu boqonnaa 8 irratti fayyaroo laaltanu guyyaa gaaf tokko jedha sagaleen Waaqayyoo. Warra manguddootaa wajjiniin utuu taa'ee jiru jedha. Diqqoo yookaan dingetti isa jedhan sana. Diqqoo afurri Waaqayyoo anarratti dhufee jedha. Amen. Afurri Waaqayyoo isinirra haa dhufu. Ani waa tokko nama naan. Baay'ina namaatiin itti kan nama nu'an. Waaqayyo baay'ina namaatiin itti kan inni hojjetu. Nama tokko nama lamaan hojjeta Waaqayyo gooftaan machaa. Nama tokkoon hojjeta. Ati nama biyya lafaa biyya keessa jirtu safara keessa jirtu mandaraa keessa jirtutti ati gahaadha. Biyya kanaaf nam tokko gahaadha Waaqayyo. Gaafa isa dibee kaase gaafa isa waame. Abrahaam gaafa sana har'a Abrahaam jedhamee zariinsaa yookaan sanyiinsaa hammam baay'ate jira. Nu har'a sanyii eenyuuti nuti har'a. Iyesuus bara baraan gooftaadha. Sagaleen sun dhufee jedha Hisqeel irratti. Utuunni shumaagillee yookaan manguddootaa wajjin utuu taa'ee jiru afurri Waaqayyoo yookaan harki Waaqayyoo narra dhufee qabeena kaasee jedha. Fuudheetiyyuu biyya lafaa kanarra na adeemsisee jedha. Iyesuus bara baraan gooftaadha. Boqonnaa 37 irratti yeroo dhaqxanus afurri Waaqayyoo anarra dhufe na fuudheeti eessa na geessee jedha. Lafa onaa keessa na geessee jedha. Gaafa Waaqayyo isa darbee sitti dubbataa jira. Gaafa Waaqayyo bakka onaa keessa si geessu sitti tasaasuuf. Sitti dubbachuuf. Si jibbee sitti hin fakkaatin. Si sukkuumee si barsiisuuf isa boriitiif si qopheessuuf Waaqayyo. Boriif waan fayyadduuf. Minaalbaat kaleessa eeggadda gidinaa keessa warri jiraattanii dabarfattan yookaan ammas warri isa keessa jirtan jibbaadhaa utuu hin jaalalaaf ulfina isa gara fuuldureetti qopheessuudhaaf isin. In qopheeffamaa jirta Iyesuus bara baraan gooftaadha. Jira Iyesuus kan koo fuudhee achi bakka onaa keessa geesse yaa mucaa namaa gaa jedheeniin meemee ilaali gaa jedheeniin waan goggogaa kana jedhe. Lafee goggogaa kana meemee ilaali gaa jedheeniin. Ilaali gaa jedhe keessa kana deeme dachaa kana keessa deemsisee agarsiiseen. Yaa mucaa namaa jedheeniin wayyee jedhe. Ilaalaa jirtaa waan kana jedhe. Eeyyee ilaalaan jiraa hoo jedheeniin. Lafeen goggogaan kun lammaffaa hin jiraataa jedhe. Hin jiraattani aamin jedhaa meeme. Hin jiraattu. Hin baddanu. Gad hin buutanu. Hin irrattanu. Hin gogdanu. Hin duutanii hin baddanu. Waaqayyo isin jiraachisa. Aamin. Waaqnan waaqeffadhu sana jiraachisuudha. Kaleessaa kan koo nan beeka. Dheengaddaa kan koo nan beeka. Har'a kan kootis nan beeka. Yeroon gara fuuldureetti fiiguudhaaf ka'uun isa kan koo kaleessaa yaadadha. Konkolaataa yeroon konkolaachisu jalqaba duraa dudubbeetti akkana oofee kaheen tabba wahii alaan bahuu barbaada. Biyyatti dudubbeetti oofaa dhaqeetan tokko galcheetan asii gara fuuldureetti paaworiidhaan utaalee dabarfadha. Yeroo diinni kan koo naan gadaaggaduu barbaadu ilaa akkam nama Waaqayyo taatee diinni si lolti dibbin na lolti. Garuu sinittan hima nan mo'attu. Diinni si mo'atti garuu isin lamtii isin mo'attu. Eega deebi'ee kan mo'achuu kan danda'u eenyuun carraan kun eenyuuf kenname yoo jettan mo'annaan carraan kennameef isiniif malee diina keessaniif miti. Amma kana wallaaluutu yeroo hunda isaa booddeetti nu deebisa. Hallelujah. Yaa mucaa nama lafeen kun jireenya argataa jennaan. Namni Waaqayyoo raajiin Hisqeel akka kana jedheeti yoo itti deebise raajicha akkana jedheeniin kana kan beeku sihi beekaan sihi jedhe danda'aan sihi jedhe
Ani garuu si keessa dhokachuu barbaadaadha yaada gara biraatiin. Garuu jedhe kan beeku si kan danda'u si. Erga harana waamteef gana agarsiifte anatti dhimma ba'attaadha ati danda'aadha. Ilaa isinitani maan waa tokko. Hojii isiniin jalqabe Waaqayyo utuu hin xumurin inni dhiisu. Waan isiniin jalqabe tokko siin jalqabee dhaqee nama biraatiin hin xumuru bari. Inni maalummaa keetti amanee utuu hin ta'in beekumsa keetiif qabeenya keetiif gatee utuu hin ta'in maalummaa ofiitiif dandeettii ofiitti amaneeti Waaqayyo. Kanaaf ani jedhe Elishadaahidha jedhe. Ani jedhe hunda danda'a jedhe Waaqayyo. Kanaaf warra isaa wajjin taa'aa jiran hedduu dhaqee Waaqayyo isa filate. Har'a warri asitti argamtan kun warra Waaqayyo filateedha. Warra Waaqayyo filateetu iyyuu asitti argame. Warra filatamantu iyyuu asitti argamee sagalee Waaqayyoo dhagahuu irra jira. Ergaan darbaa jiru kun immoo sinqii guyyaa tokko yookaan galaa guyyaa tokko galaa guyyaa lama utuu hin ta'in galaa keessan isa yeroo hundaa isa yeroo hunduma itti boqotaa yeroo hunda yaadataa itti aara galfataa gara fuulduratti adeemtan. Ani abdii keessani jedhe hin sodaatinaa jedhe. Abdii jechuun salphaatti hin fakkaatinaa. Namni gaafa abdii kuftee iyyuu bada. Namni abdii kutee ciise biyya kamiyyoo walitti qabamee dhufee lafaa kaasuu hin danda'u. Eenyuun dhufee lafaa kaasuu hin danda'u. Abdiin keessan immoo Waaqayyo. Jireenyi keessan, tajaajilli keessan, waa hundinuu Waaqayyo. Namni abdii isaa Waaqayyoon taasifatee jedhee gadi hin bu'u. Yeroo diinni isin keessa safara keessan yookaan mandara keessan karaa adda addaatiin dhufee isinitti tasaasee akkana taateettaati kanaan booda abdiin qabdu kanaan booda akkanaa jettan isin sagalee Waaqayyo kanaan jedhee. Maallaan jedhe Waaqayyo hin sodaatin ani abdii keeti ani gaachina keeti gatiin kan kee immoo guddaadha jedhee natti dubbateera. Kanaafu nan dandeessu daangaan kan koo ganaa hin baballata yeroo jettan seexanni abdii murate deema. Ameen. Minaali baata jireenya keessan keessatti abdii warri muratan yoo jiraattan loliifni yoo isinti baay'ate harki Waaqayyo dachaan gara keessan dhufuudhaaf qophii irra jira. Guyyaa isaatuun keenya ta'a. Amma garuu guyyaan torba erga darbeen booddee sagaleen Waaqayyoo gara koo dhufee jedhe. Maal jedhee gara isaa dhufe yoo jettani yaa mucaa namaa ati jedhe ani namoota Israa'eliif eegduun si godhaa jedheen. Namaaf ofii kee qofaaf miti. Nama biraatiif hin hafta jechaan. Biyya keetiif hin hafta. Ollaa keetiif hin hafta. Saba hundaafuu hin hafta jechaan. Nama ofirra darbeetu iyyuu namaa waa ta'uu danda'a. Isinitti maal? Ofirratti Waaqayyoon yeroo laaltan of qofaaf hin yaadinaa. Ollaaf, biyyaaf, sabaaf, hundaafuu yaadaa. Ani hundaafuu nan hafa jedha. Sagalee Waaqayyootu dubbataa jira. Namni sagalee Waaqayyootti amane immoo hin gogu bonaaf ganna hidhaadha. Namni gaafa ofitti amanuu dhiise Waaqayyo abdiin kan koonni guddaan isaa isatti ramana. Beekumsa koorra, dandeettii koorra, maal koorra ani Waaqayyotti ramana. Gaafa namni jedhee Waaqayyoon jireenya isaa dura Waaqayyoon buufate Waaqayyo yeroo hundumaa isaa wajjin dhaabbata. Waa tokko isin tani maal? Minaal baata. Loliisa guddaa keessa namni yeroo kana taa'ee jedhu namni loliisa hin qabne walitti namatti fakkaata. Loliisa guddaa keessa gaafii adda addaa dhiibboo adda addaa keessa warri jirtan sagaleen Waaqayyoo kun isiniif deebii keessan. Isiniif deebii keessan. Ila boolloo keessan cufa. Irra isin utaalchisa.
gindillaa isin irratti jigee jiru seexanni isin irratti jigse gindillaa sana isin irraa garagalchaa Waaqayyo gooftaan machaa sagalee isaatu isin irraa garagalchaa ana abbaa wangeelaa Maammadii miti ani namu akka keessanii tokkoon sagalee isaatu isin irraa garagalchaa aamin jedha gindillaa yaada gindillaa sodaa gindillaa dhiphina gindillaa adda addaa kan diinni isin irra kaa'e kan biyyi isin irra kaa'e kan ollaan isin irra kaa'e kan siistamiin isin irra kaa'e kan gaaffii adda addaa diinni qopheessee isin irra kaa'e gindillaa kana sagaleen Waaqayyo har'a hin sodaatin ansiif gaachina keeti gatiin kee guddaadha inni jedhee sagalee fide kun sirraa garagalcha har'a aamin jedhaaf kanaan booda sagalee kanaan booda aaduun hin jiru sagalee kanaan booda okkoluun hin jiru sagalee kanaan booda silkilfataa adeemuun hin jiru waan amaneef maal yoo jettan macaafa mootichaa keessatti yeroo dubbifnu sabni Israa'eliif sabni Sooriyaa wal lolaa turanii jedha sagaleen Waaqayyo waaqnan waaqeffadhu waaqa kanaati waaqa calluma jedhamee taratti haasaan ta'e tagbaariidhaan kan agarsiisu jecha kanaaf anan boonaa eenyuno yoo na duuka jiraates eenyuno yoo dabarse na laates ani sodaadhuan qofa Waaqayyo nan gatin qofa Waaqayyo na fuunduree habu kanaaf anan gammada sabni Sooriyaatiif mootichi Sooriyaatiif mootiin Israa'el yeroo jarri wal lolan sabni Israa'eliif sabni Sooriyaa mootichi waluma lolu sabni Israa'el himmoo amalee himmoo atam maali jedhe Sooriyaa mootichi Sooriyaa maalinni hillolla mo'achuu hin dandeenyu maalinni rakkinni keenya jedhe eenyuun nu keessaa ergaa dabarsaa jiru saba kanaaf mooticha kanaaf eenyuun ergaa dabarsaa jiru jedhe wattaadara isaa yookaan loltuu isaa walitti qabee gaafate loltuu jiraa keessaa nam tokko akkana yaa mootichaa dubbiin akkasii miti jedheeni nama tokkotu jira jedhe nama maal jedhamu nama biyya Israa'el ifunyi keessa taa'ee waan ati illee meedaa irratti yookaan bakkee irratti dubbatu tun ta'e isaati haadha manaa keetiitii wajjin hin ciiftee dubbattullee isa nama biyya kutu jira nama maqaan isaa Eelsaa jedhamu iccitii kan kee kan baasee mooticha Israa'elitti himaa jiru isa nama Waaqayyo tokkotu jira jedheeni waan inni waaqeffannu iccitii nuti dhoskinee dubbannullee baasee isa dubbatu kanaaf ani amani namni waan amaneef hin amanuwan namni waan nyaati namni waan dhuge namni waan uffate namni waan kee waan tajaajileef hin tajaajiluwan naagaleeti hubadheetan waaqni kan koo waaqa inni danda'aadha beekaadha jedheetan dhaqaatii meemee qabaa fidaagaa jedheeni eenyuun hin qabameef garbicha Waaqayyo miti jedheeni inni hin danda'amu inni immoo yeroo hundumaa nama Waaqayyotti amaneedha Eelsaa jechuun garbicha Waaqayyooti abiddi haguujoo jedhe afaan isaatii wajjin jira bokkaan roobiyyoo jedhe akka Eliyaas bokkaa hin dhaabu waan gurguddaa hojjeta maqaa Waaqayyootiin yeroo jarri kahanii dhaqanii qabuu jedhan inni loolee isaatii wajjin maal ta'ee jira rafee ciisee jira abdii guddaa qaba sodaa hin qabu namni Waaqayyotti amaniin sodaatu amanaa Waaqayyotti amanaa jechuun kan koomaanni abdii keessan ittuma irratti gata jireenya keessan utuu isin ilaaltanu utuu ollaan keessan ilaalu utuu maatiin keessan ilaalu seenaa keessaniif maqaa keessan jireenya keessan Waaqayyo gooftaan machaa isa ni diddiiru ofumaa keessan harka keessan afaan keessan irra keeyattaniitu of garramamtus mataa keessanitti yeroo inni ganama ka'u tabba sana hunda kan qabee jiru mooticha Sooriyaati mootiin Sooriyaa fardaan sadagillaa jedhan sanaan qabeen jiru looleen ganama bahee maaloo salphannee bannee irraa jedheen maal jennaan akka jiruun diinni keenya nu marseera jennaan noo jedheeniin hin sodaatin kan isa caalutu nu wajjin jira kan hunda caalutu sii wajjin jira yoo ijji keessii banameef yoo sirriitti hubatteef kan biyya lafaa kana kan isa raasaa jiru kana hunda isaa kan caalu Waaqayyo gooftaa macaatuyyuu sii wajjin jira maqaan isaa ol haa ta'u
Hin sodaatin jedhani no hin sodaatin kan isa caalu ennaa kana Waaqayyo gooftaa jedhe Elsaa garbicha kana ija sanaa bani jedhe rakkinni keenya maalini ija keenyatu hin badamne rakkinni keenya maalini hin dhageenyu eenyuun Waaqayyo rakkinni keenya maalini abdii keenya fuunee Waaqayyo rangan Waaqayyo danda'a ani hin danda'u isa danda'a isatu na hojjeta isatu na dura hin jennu ofii keenyaaf taaggalu barbaada kanaaf Waaqayyo ofii keetii gaafa fittee jettu ofitti deebitee sin gargaara jedha Abrahaamiin maal jedhe Waaqayyo gooftaan maccaa bara waxaatummaa isaa yookaan bara dargaggummaa isaa utuu Waaqayyo mucaa kenneefi mucaa kannaa kenne barakootii jedha barakootii baranitti mucaa argachuu danda'u baranitti uumuu danda'u baranitti waa hunda gochuu danda'u jedha garuu Waaqayyo gooftaan waan ofii isaatii yaale hundumtinuu ergarkaa fudhamee ta'e gaafa inni dulloomee ulee qabatee gugguufuu jalqabeen booda ani si wajjiniin kaampii sheerii kan jedhamu banuu hin barbaadu qobaa koon sheer kaampaanii banuu barbaadaa jedhe Waaqayyo fixeen taatoo ofii keetti fixeera jedhe ati manaa kee maal taateetti dulloomteetti garaan kee kun maal ta'edha shabashabamuu isa wanti dadachaan sana beektu miti akkas ta'eera ta'e wanti dubartii irratti jiru dhabameera dhabame atoo kam taatees kunoo dulloomee ulee qabadhee yuguda gugguufeera amma qobaa koon hojjete waa'ee kan kee qobaa isaa hojjeta Waaqayyo di wajjin hojjetu waa'ee kan kee qobaa isaa ka'eetiyyuu hojjetee si agarsiisa gaafa san isa hojjetame keessa galtanii baatu amen hin danda'ama Waaqayyo gooftaan koo danda'aadha hin danda'ama Elsaan achuma garagalee Waaqayyo abbaa jedhe telefoona moo bilbile waa tokko gosa biraati miti hin bilbile wal eenyutti kontaaktii qaba neetworkii guddaa qaba Waaqayyo wajjiniin rakkinni kan keenya maanni waa tokko yeroo nutti dhalatee jedhu yeroo tokko waan nu qunnamu ofumaa keenyaaf hiikuu yaanna isa jalqabaa Waaqayyo gooftaa fedhii keetii yaada keetii kun maal fedhii Waaqayyo hin gaafan ofumaa keenyaaf dhanneetti dirmamna an waan tokko seentanii maal kanaan booda fedhii Waaqayyo gaafatanii baatanii galtu Amen. Yesus bara baraan gooftaadha ija garbicha kootii bani jedhe Waaqayyo ija garbicha isaa kana bani ilaali gaa jedheeniin waan si marsee jiru waan diina kana marsee jiru moola ati sile diina kana argitee miti amma moo isa diina kana marsee jiru ilaali gaa jedhe liqinfamuu fi jedheeniin Yesus bara baraan gooftaadha maqaan isaa ololaa ta'u sabannan really ani baay'een koora yeroo hunda nam boona ani nama addaatti nuuf hin jedha isa dhugaa Waaqayyooti waan barbaadan jedha ani nama addaati ani nam boona bakka yeroo biyyi lafaa raafamtu yeroo biyyi lafaa xiqqab Sidraaq Misaaq Abdanaago yeroo jarri abidda keessatti gataman jedhan Waaqaatti dhaabdeef hin sagadu waaqnan waaqeffadhu waaqnan sagaduuf jira jedhanii didanii sagaduu fi abidda dachaadhaan boba'aa jira amantii kootiin dachaa tahaa jira maalan godhare yeroo amantiin keessan kan koo dachaadhaan dabalataa dhufu sadarkaan keessan dachaadhaan ol adeemaa dhufu gadin buutan ol bahaa deemtu oluma deemtu maaliif yoo jettan amantii keessan Waaqayyo kenna Elsaan ammas achii garagalee yaa Waaqayyo gooftaa jedhe diinota kana ija jiraa maal godhi jedhe jaamsi jedheeniin Waaqayyo diina isaa isa loluu dhufe sana ija jiraa jaamseeni kottaa gaa karaatti isin hirkaa badee jedhe diina isaatiin dogongortanii dhuftanii kottaa gaa isin agarsiisaa jedheeniin ani waa tokkoon isinitti himaan isa isin rakkisee isa isin gidiraa adda addaa keessa galchee isin cinqaa jiru kana dogongoranii dhufanii har'a hin deebi'u tajaajila keessan keessatti haa ta'u maatii keessan keessatti haa ta'u bakka itti hojjettan haa ta'u fayyaa keessan irratti haa ta'u waan barbaadan keessatti haa ta'u wanti isinitti dhufe dogongoree dhufe har'a isin irraa deebi'a ameen egaa jedhe karaanis bakki isin barbaadaa jirtanus kaasii miti dogongortanii dhuftanii kottaa jedheetiyyuu diinota isaa sana fuudhee geessee mooticha Israa'eliin fuulduree ittiin gahee akka kana jedheeniin maal godhuree jedheeniin ajjeessu jedhe nevaar najjeessini nyaachisi obaasi gadhiisi jedheeniin
sagalee Waaqayyo itti fufee dubbata. Sagalee kana gabaabsee amma wanta asitti jechoota amma lallabaa jiru kana gabaabsuudhaaf maalan isiniin jechuu barbaade Waaqayyo isiniif gaachina. Waaqayyo isiniif homaa hamaan akka isinitti dhufne akka isinin sodaan akka isinin rifanne dhiiga isaatiin isin golgee jira Waaqayyo. Amen. Amen. Dhiiga isaatiin yaada adda addaatiin cinqamtanii maalan ta'a akkaman ta'a warri jettanii cinqamtan yoo jiraattan Waaqayyo gooftaan har'a galgala akka kana isiniin jedha. Hin sodaatinaa an isiniif gaachina keessan. An isiniif ani dhabaqaadha isiniin jedha jira Waaqayyo. Amen. Nanne gahaa jira Waaqayyo an isiniif gaachina keessanii. Isa gaaffii isinitti ta'e isa ibboo adda addaa isinitti ta'e